Asham ilmaan sabaa lafa hirtanitti akkam jirtan akkam turtan. Kan Oromoo kun yoo maal dubbatan nama dhiisaa yoo maal dubbatan immoo dubbatanitti ba'anii galma ga'an. Yaa ta'u mee meeshaa waraanaa irra dishqaa kurna takka yaa'u bireenii muraasa meeshaa harkaa kalaashinkoofii K47 yookiin 47 waan biraas boombii muraasa F1 daalachicha waan akkate muraasa qabadheen gara Wallaggaa kan deemaa jira. Ka'umsi koo asuma giddu galeessa Oromiyaa walqixa Finfinnee irraa yaa ta'u akkam jirtame bareeda. Egaa nuti maal kaleessas maal jenna sila adaamii ollaa agamsaa galgalli boo'ichaa ganamni boo'ichaadha qoreen adaamin biqiltuu baay'ee aannan qabuudha. Agamsi immoo baay'ee qoreedhaan beekamaa iyyuu waraanaa hin boosisaadha. Yaa ta'u kan keenya boo'ichi jalqabas hin qabu dhumallee hin qabu. Maaliif waliin wal boochisnaa gaafa walii wal boochistu diinni si ilaalu eenyumtuu as si ilaalu hin jiru. Otoo gandi si boochisee walii ilaalte tarii boo'ichi furmaata argachuu danda'a. Yaa ta'uti anamma kana ija siyaasaatiin jechaa hin jiru. Ija siyaasaatiin otoo hin ta'in ija namummaatiin jedha. Siyaasa sirna gadaa keessatti Oromoon walii abboomsidha tokko inni qabu. Walii abboomamuu, walii ajajamuu dabareen hangafni yookiin bulchichi dogoggoras haa ta'u sirna gadaa marsaa afuriin jechuun sirna gadaa keessatti bulchaan tokko yoo balleessaa hojjete marroo walakkaa gadaa keessatti waggaa afuritti ilaalanii itti muru yoo maal ta'e 8 xumurataa akkasi jechuu kanan barbaadeen. Amma akka irritu kanatti ani kafoo deeggaree aba'oo deeggaree Oromoo cal jedhaa taatee badhaadhina deeggartee waan galma geenyu natti fakkaatu. Diinni iyyuu kana hidhattee nu nyaatti. Nuti garuu maal ta'a akkuma Oromootitti waan qe'ee keenyatti irratti waliif jechuun faayidaa keenya faayidaa kiyya otoo hin ta'in faayidaa gamtaa kan walii keenyaa. Sanaaf dursa kenninee bara baraan boo'ichaaf gadadoo qe'ee keenyaa kana mo'annee irraanne maal ta'a? Egaa akkuma jenne walii wal boochisu boochisaa yoomiyyuu dhaabbatu. Kuni nama amma dhukkuba qaama keessatti. Dhukkuba qaama keessaa viizibili yookiin mul'ataa miti. Doktora qortee bira gaa malee. Kan Oromoos rakkinni walii wal dhiigsitaa walii wal waraantaa yoo san diinaaf ni mijatta. Ani kana yoon jedhu paartii kamuu deeggaree kaam jala galee saantiba argachuuf wanti otoo hin ta'in wanti Oromoon akka walii galaatti ilaalu na gaddisiisa. Kan Oromoon irratti jiru na gaddisiisa. Yoo itti kaanu jechuun bulchitoota warra ollaa keenyaa gammachiisuudhaaf addunyaa irra kan hin jirre koottaa magaala keenyatti irratti negosheet godhaa jennaan. Yoo taanu daangaa keenya laga guddaa ceesisnee as keessatti wal gurmeessaa asii warra ibaluu na waraantu wal waraannaa jennaan. Kan keenya kana namni kallattii ija siyaasan dubbatee dadhabeera. Waaqayyo haa dubbatu jettee keessaa ba'u qofa wanni baay'ee garaa nama nyaata. Baay'ee garaa nama nyaata. Qe'ee ofiit irratti ba'anii galuu noo dhibu. Maali jechuun bara wayyaanee sanii wayyaaneen kiiloomeetira beekarraa dhufee nu nyaata sitti innaa. Mee fayyaa ta'a.